Ji'a waa hundaanuu ji'oota hundarra beekamu. Ramadaan. Halkan sadarkaa guddaa qabu keessatti argamu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftoota peejii Gaazexaa Islaamaa akkam nagaa fayyaa keessan jirtan jecha har'aan nagaa insha Allah magaalaa Naayiroobii ganda Qafiiraa madrasaa Abubakar Siddiq duratti argamna. Insha Allah har'aan tana sagantaa ajaa'iba sagantaa bareedu kan isin gadhuune sagantaan sun illee maal yoo ta'an amma akkuma beekamu yeroon yeroo soomanaatti Ramadaanaa keessa jirra. Achumaanuu bageetti isin ga'e Ramadaan mubaarak isin jecha. Yeroon yeroo Ramadaanaati waan taateef ganda keessa deddeemnee uummata keenya hawaasa keenya takka takka yeroon tun yeroo namni waan itti furu abxiraa bitachuudhaaf sambuusaa waan itti nyaatan bitachuudhaaf gabboo waan ta'eef ganda keessa deddeemnee nama takka takka gaafii gaafannaa gaafilee waa'ee soomanarraa gaafannaa namni gaafii tana deebisee badhaasni isalleen kaardii jechuudha. Kaardii biyya tanaa Safaricom kaardii dhibbaa argata. Badhaasni kaardii dhibbaa jennee insha Allah eenyu gaafii tana deebisaa eenyu dhabaa eenyu badhaasa argata waliin ilaalla insha Allah gaafii teenya waliin turtii gaarii isinii jenna. Ramadaanni dhufee kan toltu hundumaa nu deemu. Rabbi nu haa godhu gabrootan irraa fayyadamu. Egaa obboleeyyan akkuma beekamu unoo nama takka argannee jirra. Gaafii gaafannaani gaafa isa yoo nu deebisee badhaasa argata yoo gaafa san dhabe immoo chaansii isaati jenna insha Allah. Duraan dursee maqaan kee eenyu sin jenna? Waan kee dursaa isin jenna. Dursaa Weesal. Okay, asumaanuu baga Rabbiin baatii Ramadaanaa tanaan isin gee nama jechuu barbaadu yoo jiraate karaa sii kana. Naman beekuu fi karaa beeku hundaanuu baga Rabbiitti isin geenyaan. Haya, galatoomi jecha. Gaafiin si gaafadhu waa'ee Ramadaanaatiin wal qabatti. Gaafiin ani si gaafadhu. Gaafiin tokkoffaa akkanatti. Nabiyyoota keessarraa, nabiyyootarraa nabiyyiin dura soomane nabiyyii kamiyyatti? Filannoodha. A. Nabi Ibrahim. B. Nabi Adam. C. Nabi Isaa. Nabiyyii kami? Nabi Adam. Nabi Adam. Allahu Akbar. Deebisaa argatee jira. Dursaan moobaayila irra laaleensaa. Haya, badhaasni isalleen kaardii shilling kaardii Safaricom kaardii dhibbaa argata badhaasni isalleen osuma isin agartanii asuma kan hinaaf jechuu kaardii badhaasa isaa. Haya dursa galatoomi kaardii dhibbaa badhaasa isaa kan hineef jira. Dhiyaadhu isin jenna. Haya egaa obboleeyyan gaaffii deebiin teenyaa akkuma itti fuftetti jirti. Amma nama lammaffaa gaaffii nuti gaafannu yoo gaaffii tana argatte badhaasa kee kaardii dhibbaati Safaricom jechuudha. Kaardii dhibbaati. Safaricom fayyadamtaame? Kaardii dhibbaati badhaasni kee jechuudha. Duraan dursee maqaan kee eenyu? Muslim Mikaa'el Anjoo maqaan kiyya. Muslim Mikaa'el asumaanuu baga itti isin ga'e baatii Ramadaanaatiin atillee nama baga itti isin ga'e jechuu barbaaddu yoo jiraate carraa sii kana. Hunduma musliimaatti nu baga itti isin ga'e jaaniin. Ayyee gaafiin akkana jetti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam soomana meeqa soomanee jetti? A. Soomana 9, B. 10, C. 11. Filannoo sana keessaa deebisaan tameeti yaada. 9. 9. Allahu Akbar. Innilleen deebisaa argatee jira. Maasha Allah. Argatee jira. Badhaasni isalleen akkuma jennee kaardii dhibbaati. Badhaasa. Galatoomi gaasirratti gocha. Aya duraan dursee maqaan keenya isin jenna. Maqaa kiyya Dhugoomsaa Abdallaatiin jedhama. Dhugoomsaa. Ayee baga Rabbiin baatii Ramadaanaa baatii kabajamtu si ga'e jecha atilleen asumaan baga itti isin hin ga'e nama jechuu barbaaduun carraa si kanina. Haa walumaanuu muslima addunyaa fi alaa fi keessa jiran hundaanuu baga ittiin nu ga'een jedhama. Okay, mashallah galatoomi. Okay, gaafiin teenya akkanatti. Gaafii tana yoo deebiste badhaasni kee kaardii dhibbaati Safaricom kaardii dhibbaati yoo dhabde immoo chaansii teetii guyyaa biraa kan mokkortee deebistu ta'a inshallah. Gaafiin siin gaafadha. Gaafiin akkanatti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam soomana meeqa soomanee jetti? Soomana. Soomana tirfii moo sunnaa moo? Soomanuma kana Ramadaanuma Ramadaanaan soomana meeqa soomanee? 22. Soomana 22 soomanee? Masha Allah. Galatoomi gaafii deebii keenya irratti hirmaachuu keenya hedduu galatoomi. Deebisirraa hin deebisne innilleen insha Allah galatoomi yeroo biraa qacaraa makorota jaa insha Allah. Duraan dursee maqaan keenya isin jenna. Caalaa Jamal nan jedha. Caalaa Jamaal. Okay, baga Rabbiin baatii kabajamtu baatii Ramadaanaa tanaan si ga'e jecha. Atilleen nama baga itti isin ga'e jechuu barbaadduun asumaan carraa si kanina san booda gaafii teenya dabarra. Obboleeyyan kiyya kan musliimaa hundinuu kan bakka adda addaatti isinii daawwataa jirtan baga ji'a kabajamaa ji'a Ramadaanaatiin hunda keessanuu isin ga'e asumaan isin ga'e barbaada. Maasha Allah, galatuma jecha. Gaafii akkasii gaafanna. Gaafiin teenyaliin baatiin keessa jirru baatii Ramadaanaatti waan taateef, waa'ee baatii soomanaa, waa'ee Ramadaana irraa si gaafanna. Yoo deebistee badhaasni kee kaardii Safaricom 100 ta'a. Safaricom fayyadamtaa meeti? Badhaasni kee kaardii 100ti. Insha Allah, gara gaafii teenya dabarraa. Gaafiin akkanaati. Baatiin Ramadaanaa Qur'aana keessatti bikka meeqa dubbatameeti? Filannoo qabdi. A, bikka 3, B, bikka 4, C, bikka 1. Deebisaan ta'e. Bakka 1. Bakka 1. Arraan tana maashaallah namni hundi deebisaa deebisu jira. Gaafii teenya lallaaftuma maaliin beeku, namni hundi deebisu jira. Kaardiin teenya harkaa dhumtee jirti. Okay, caalaa badhaasni keetillee kaardii 100ti. Okay, galatoomis hin jenna. Ayyee, galatooma isinillee. Egaa akkuma beekamu obboleeyyan, gandii keessatti argamnu ganda Qafiraa, magaalaa Qafiraa, magaalaa guddittiidha. Akka malee uummanni keenya bakka hawaasni keenya guddaan itti argamu. Inshallah, gaafiin teenya nama shanaffaarra jira. Namni shanaffallee egaa warra afran dabree warra dhiiraati, ammaan tana nama shamaraa tokko argannee jira. Gaafii gaafannee gaafii deebistee badhaasni isilleen akkuma tana dura kaardii 100ti jechuudha. Inshallah, dura maqaa isii gaafana. Maqaan keenya isin jaan? Amira. Amira. Okay, baga Rabbiin baatii Ramadaanaatiin si ga'e jecha, atilleen nama bageettiin si ga'e jechuu barbaadan asumaan carraasii kanina. Ayi. Cara. Eenyu jechuu barbaadan? Nama itti si ga'e, nama baga baatii Ramadaanaatiin si ga'e jechuu barbaadan? Muslima hundaa'u. Muslima hundaa'u. Maasha Allah, hayyee, gaafii teenya dabarra. Gaafiin akkanaati. Nama halkan Leelatul Qadri qunname, nama halkan Leelatul Qadri qunname, galanni isaa amata meeqatti qixxaawa? Galanni isaa amata meeqatti qixxaawa? Filannoo qabdi. A, amata 95, B, amata 83, C, amata 84. Deebisaa isaa? Ba. B, amata 83. Allahu akbar. Okay, gaabbileen keenya akkuma agartan hawaasni keenya, hawaasni keessaafuu hawaasni Naayiroobiidha. Diiniin akka malee dura deemanii jiranii, namoota diin isaanii beekanii jechuudha. Waa'ee amantii isaa namoota ni beekan. Naayiroobiin biyya diinii. Maasha Allah. Nama takka ilaa ammaa ka gaafanne nama takka ka gaafii dhabeen argine. Nama takka ka gaafii dhabeen argine, hundi deebisanii jiranii. Badhaasni isilleen kaardii Safaricom 100ti. Galatan. Waan dursee maqaan kee eenyu isin jenna? Maqaan kiyya Shamsaan Ahmad naan jedha. Shamsaan Ahmad. Baga Rabbiin baatii kabajamtuu baatii Ramadaanaatti si ga'e jecha. Atilleen asumaan nama bageetti siin ga'e jechuu barbaaduun carraasii kanina. Uummatuma Islaamaa addunyaarra jiru hundaanuu bagatti isin hin geenjaan. Okay, hayyee, gara gaafii teenya dabarraa. Gaafiin teenya yoo gaafii tana deebiste badhaasni kee kaardii 100ti. Safaricom fayyadamtaame? Badhaasni kee kaardii 100ti. Yoo dhabde immoo dhabde jechuudha. Chaansiteeti. Okay, gaafiin siin gaafadha. Akkanatti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam soomana meeqa soomana jetti gaafiin. Filannoo qabdi. A, soomana 9, B, soomana 10, C, soomana 11. Deebisaan tan. 9. 9. Allahu akbar. Inni illee deebisee jira. Mobaayilatti argite moo? Mobaayilaa olaalutu jira. Okay, inni illee deebisee jira. Namoota akka gaafii dhabuu dhabnee jirra. Okay, badhaasni illee kaardii 100 jennee kaardii isaa kanninaa fi galatoomis hin jenna, Shamshaan. Galatoomaa isinis. Egaa obboleeyyan, sagantaan teenya tan har'aa akkana fakkaatti, bifa bareedaadhaan gaggeessinee jirra. Insha Allah, haga sagantaa biraatiin walitti deemnutti nagaan turaa isin jenna. Insha Allah, share waliif godhaa. Ganaa itti fufti insha Allah, somana keessa sagantaan kun itti fufti isin jecha. Turtii gaarii isin jenna, haga sagantaa biraatiin walitti deemnutti nagaan turaa. Salaamu alaikum. Ramadanni dhufe kan toltu hundumaa nu deemu, Rabbi nu haa godhu.